Baga si dhiise, baga si dhiise, baga dhiise Hayaat. Hayaat Bahar baga si dhiise, baga si dhiise, baga si dhiise. Baga si dhiise. Tole egaa hordoftoota keenya, akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Baga jirattanii walitti deebine. Har'a hoo maal qabattee dhufte jechuun keessa hin oolamu. Har'a wanni qabadhee isinii dhufe waan dhiyeenya kana magaalaa keessa deemu ni beeytanii. Wanni magaalaa keessa deemu ni beeytanii, dhiyeenya kana ajandaa addaa kanatu uumame. Ajandaan kunis xiqqoo waan na gaddisiiseef yookaan immoo waan gammadeefin gammachuu san ibsachuu asirratti dhufe. Gammachuun suni maali yoo jettan ta'e, Hayaat baga si dhiise. Bahar baga si dhiise. Baga si dhiise. Tamaam. Na dhageessaa? Hayaat. Ati. Akkasitti waa hedduu wajjin haasofnee, waa hedduu wal bira kaannee, waan namni silaa waan jaalalti qabdu waliin haasofnee, waa hedduu akkasii waliin dabarsinee, gaafa duraa wajji dalagnu san ni beeytaa mire? Gaafa san waa hedduu akkas wajjin haasofnes ni beeyta. Akkan si fuudhee waliin jiraannee haadha ilmaan tiyyaa taatu wal bira kaannee ture. Garuu sunis hin taane, kaatee Bahar bira kutte. Kana jechuun narraa waan takka hin dhabne ture. Garuu dogoggorri kiyya akkasitti hedduu sitti of kennee jaalala siif qabu siif dhiyeessee, jaalala san lafa gattee kaatee deemu sun dhugaa baaraa galatoom. Maaliif haqa hayxii miskiinaa lafatti hin baddu. Hayxii miskiinaa lafatti hin baddu. Sagalee miskiina illee hin dhagamtu yeroo takka takka. Garuu immoo Rabbi bara miskiinni Rabbi ni qaba waan ta'eef, kanaafuu gaa haqa tiyyattu bahee amma gaa kunoo akkana magaalarra wal oolchuun keessan kun anaaf naa gammachuudha. Maaliif haqa tiyya bahee waan ta'eef. Waan kana dubbachuun barbaanne ture miidiyaa irratti ol bahee. Garuu bilbila si bilbilaan ni aarte, waan aarte na fakkaate hin beekoni. Bilbila kaasuu waan diddeef karaa kanaan bifa kanaan argitu jedhetiin si viidiyoo kana si waraabee si miidiyaa irratti gadhiisuu kooti. Kanaafuu gaa yoo ka agartuu ati Hayaat, irra deebi'ee Bahar baga si dhiise, baga si dhiise. Irra deebi'ee ammas. Maaliif kana jettee yoo kanaan jettan taate, hordoftoota keenya, haasawni anaa fi Hayaat jidduu jiru waan baay'ee nama gaddisiisu waan ta'eef, nama gaddisiisu akka jedhu yaani waa hedduu wal bira qabna, haasa hedduu wal bira qabna, jaalala walii qabna, waan jaalalli qabu sila waliin haasofnee ture. Hojii baay'ee wajjin dalayne, gaafuma sanii yaada kana itti dubbadheen ture. Garuu yaada san lafa keessee isheen kaatee Bahar bira kutte. Har'a garuu bifa kanaan si arguun koo gammachuudha anaaf. Maaliif jaalalli abbaa qabdi. Duraanuu Bahar, dhiifama naa godhi. Ati dhiira quba illee hin qabdu, waan anaa fi si jidduu jiru qubas hin qabdu. Ati homa jiru dalagdee rakkoo hin qabu. Sirti naaru sirra illee ilaalu. Ati badii takka illee hin qabdu. Ka badii qabu Hayaati. Ati badiin qabdu, badii ka qabu Hayati. Akkamitti yoo kan jettan ta'e, Hayaat wajjiin wanni haasofne akka maatii waliin horan waliin haasofnee turres, waa hedduu wajjiinis dabarsineerra waan ta'eef, kanaafuu gaa ishiin sanuu lafatti gattee kaatee si bira dhufte. Ati maal gootuu dandeessa? Homaa rakkoon qabu ati. Ishii mis nama tuffachuu kootii miti. Yookiin sii tuffadhee yookaan ishii tuffadheeti miti. Jaalalti abbaa qabdi. Baay'ee si waliin haasofne illeedha. Baay'ee si wajjin yaada hedduu wal dabarsine illeedha. Yaadni sun immoo amma asirratti haasa'uun barbaachisu waan ta'eef. Kanaafuu ati badiin qabdu, garuu dhiira waan taateef dhalaa jecha waan hin taane hin dalagu jechuudhatu nu callisiise malee, maaliif ati badiin qabdu, dhiifama naa godhi. Ati badiin qabdu, ka badii qabu ishii waan ta'eef. Dhalaadha jecha dhiira akka kiyyaatii wal lolu jedheetan bara dabree hundaa'u, har'a garuu haala kana ta'uun keessan immoo kanaaf gaarii. Maaliif haqa tiyyatu bahe waan ta'eef, haqa tiyya bahe waan ta'eef, hayti abbaa qabdii bar, haqa tiyya bahe waan ta'eef, saniifu gaayaatti ka ana wajji waliin ta'in Bahaarii wajji wal taate, amala saniin Bahaarii wajji wal taatee hin jiraattan. Ani wanni jedhu, amala kee yoo sirreessite garuu ammas karaan sii banaadha. Amala kee yoo sirreessite karaan sii banaadha. Hin dhageettami? Maaliif haala keessa hin laalu? Anumatu sirra irra dabreetin, waan ati na goote illee irra dabreetuma si dabree. Akkasitti egaa hordoftoota keenya, Hayaat akkasitti amala kee sirreeffadhu, sirraayi, Rabbi si haa qajeelchu. Yoo amala kee sirreeffattee jette karaan kee banaadha. Boodafis waliin jiraachuun ni mala. Kanaafuu amala kee sirreessi. Hedduu nama tokko hedduu ni amala kana yoo sirreeffatte ta'e waliin jiraachuun ni mala. Waliin itti fufuu dandeenya. Ani immoo karaan kiyya sii banaadha. Deebuu ni dandeessa. Ammas Bahar na dhiisa jettee hedduullee hamileen kutinii siif hin jira.